Kabajamtoota maatii miidiyaa dirree barnootaa irra deebi'een nagaa isiniin jedha akkam jirtu. Kun koorsii Itoophiyaan biizines loo irratti tuutooriyaalii afaan Oromootiin isiniif kennamaa jirudha. Tuutooriyaalii keenyaan egaa chaaptar 3 irra jirra. Chaaptar 3 jalatti ilaalaa kan jirru egaa kontiraata waa'ee seera waliigalteeti. Viidiyoo kanaan immoo paart 2 chaaptar 3 jechaadha kan laallu. Innis mata duree formation of contracts jedhudha. Mata duree maarraa akka hubattanitti waa'ee waliigaltee hundeessuuti jechaadha yookaan waliigaltee raawwachuuti jalatti kan laallu. Egaan as jalatti keessumaa xiyyeeffannoon keenya elements of a valid contract ishee jettu kanadha. Waliigalteen tokko fuula seeraatti waliigaltee seera qabeessa ta'uuf yookaan valid contract jedhamuuf ulaagaalee inni guutuu qabu. Elementoota inni guutuu qabudha jechaadha kan laallu. Isaanis tokko dandeettiidha, capabilityidha fuula seeraatti jechaadha. Lama immoo consentiidha, hayyama yookaan fedhiidhaan jechaadha. Waliigalteetti seenuu qabu paartiiwwani. Objectiidha kan biraan immoo wanta irratti waliigalan sana maal jedhan irratti waliigalan kan jedhu sanadha. Kan biraan foormiidha jechaadha. Bifa akkamiitiini yookaan yoo if any foormiin maandaatorii miti yoo jiraata ta'e jecha. So akka kanatti kan deemnu ta'a. Tuutooriyaalii faana obboleessi keessan horii baratichi isin faana tura. Yuunivarsiitii Finfinneetti School of Law irraa isinis na faana turaadha. Formation of contract. Elements of a valid contract. Elements of valid contract. Egaan kontiraanni tokko kontiraata sirrii yookaan fuula seeraatti vaalidii ta'uudhaaf elementiiwwan inni guutuu qabu. Seerri hariiroo hawaasaa keewwanni 1678 ni tarreessa. Kun asirraa ni arganna. Formation of contract jedhee ka'ee kallattumaan elements of contract jedhee itti fufa jechuudha. No valid contract shall exist unless jedha. Yoo wantoonni armaan gadii elementoonni armaan gadii kun guute malee kontiraanni seera qabeessi tokko jiraachuu hin danda'u jedha. The parties are capable of contracting and give their consent sustainable at the law. Qaamoleen walii wajjin waliigaltee sana raawwatan yoo dandeettii qabaatan malee akkasumas immoo hayyamni konsentiin isaanii yoo konsentii isaaniitiin yoo ta'e malee yookaan hayyama isaanii yoo laatanii malee waliigalteen tokko jiraachuu hin danda'u. Saniyyuu konsentiin sun sustainable at the law isheen jettu kunu elementiidha. Konsentii mata'eef hayyama laataniif qofa otoo hin taane hayyamni sun sustainable at the law fuula seeraatti fudhatama kan qabu jechuunis defectii irraa vaayisii irraa bilisa kan ta'e walaba kan ta'e jechaadha. Namni doorsifamee goyyomfamee karaa adda addaatiin hayyama laachuu danda'a, tolee jechuu danda'a. Akka akkas hin taaneef jechuu keenya sustainable at the law kan jedhu gubra keenya sirriitti ilaalla. B. The object of the contract is sufficiently defined. As keessaas elementoonni nu baasuu qabna. Objectiin yookaan maal jedhanii walii galan. Let's say yoo qotiyyoo walirraa bituudha ta'e object of contract jenna. Akkasumas immoo let's say nama ajjeesuudha yoo ta'e waliigalteen isaanii object of contractidha. Object of contractidha. By the way, object of contract and subject of contract waan jedhamutu jira. Object of contractiin maal jedhanii walii galan ishee jettudha. Subject of contractiin immoo fakkeenyaaf qotiyyoo walirraa bituudha yoo ta'e waliigalteen isaanii qotiyyoon sun subject of contract jenna. Qotiyyoo bittaaf gurgurtaa qotiyyoo yookaan tale of something
yoo kan jennu sun immoo objectiidha jechaadha. Defined ta'uu qaba jechaadha. Sufficiently defined jechaanis ifa ta'uu qaba jechaadha. Waan irratti walii galan san ibsuu qabu sirritti. Kabraa immoo possible ta'uu qaba. Possible waan danda'amu irratti walii galuu qabu. Waan danda'amu irratti jechaadha. Fakkeenyaaf balaliitee Finfinnee deemtee waan akkasii naaf fidda jedhaniitu walii galanii balali'uu hin danda'u namni gaa. Waan hin danda'amne tokko waan impossible ta'e irratti walii galuu hin qaban. Yoo xiqqaate yeroo walii galteen sun raawwatu at the time of the conclusion of the contract wanti isaan irratti walii galan sun possible waan ta'e waan danda'amu ta'uu qabaata. Kan biraan lawful waan ta'e waan seera qabeessa ta'uu qabaata. Fakkeenya keenya keessatti nama ajjeesuu irrattis namni waliigaltee raawwachuu hin danda'a bara. So inni sun amma fakkeenyaaf maalidha? Unlawfulidha jechaadha. So hin ta'uun akkasii objectiin akkasii hin ta'u. Shamara butuu yoo fudhanne fakkeenyaaf unlawfulidha hin ta'u. Okay. The contract is made in the form prescribed by law if any. Kuni egaa mandatorii miti optionalidha. Kuni garuu mandaatoriidha bakka. Elementoonni kunniin yoo hin jiraatin kontiraanni tokko jira jechuu hin dandeenyu gonkumaa. Kun garuu if any kan jettu jirti. Yoo jiraate jedha. Seerri yoo ajajeedha amma foormii akkasiitiin. Foormii jechaan gaa barreeffamaan yookaan oraalii karaa adda addaatiin by conduct waliigaltee raawwachuu danda'a namni walii wajjin. Yoo seerri akka kanatti waliigaltee kana godhachuu qabdu yoo nuun jedha ta'e seerri dirqama akka seerri jedhe sanatti godhachuu qabaanna waliigaltee keenya. Okay. Asaa deebinu. Formation of valid contract require the fulfillment of four essential elements jechaadha. So elementoota arfan kana guutuu qaba jechaadha. Waliigalteen tokko waliigaltee sirrii jedhamuudhaaf. Isaanis tokko dandeettiidha, kaappaasitiidha. Lama immoo hayyamadha, fedhii jechaadha. Objectiidha kan biraan, foormiidha arfaffaan. Tokko tokkoon laalla bal'inaan malee isuma nama artiklii irraa isinii dubbisedha. Kaappaasitiin maali? Dandeettiin. Kaappaasitiin maali? Egaan kun gara seera namootaatti nu deebisa. Law of persons jechaadha. Kaappaasitiin the legal ability to exercise the attribute feature of legal personality or to perform juridical acts jechaadha. Juridical act jechaan gochoota bu'aa seeraa hordofsiisan. Fakkeenyaaf waliigaltee ta'uu danda'a, fuudhaaf heeruma fa'aa ta'uu danda'a. Gochoota akkasii kana gochuudhaaf dandeettii qaba yoo ta'e namni tokko kaappaasitii qabaa jenna. Legal abilityidha jechaadha. Kaappaasitiin legal abilityidha. Seerri dandeettii seeraan kennamuudha. Ilaa ammas keessatti wanti isin ilaaluu qabdani. Egaan kaappaasitii baay'ee gosa lamatti. General capacity, special capacity jennee qooduu hin dandeenye isaa itti dhufna ilaalla. Egaan namni uumama dhalachuu isaarraa qabee jechaadha. Akkuma gara jalqabaa ilaalle subject or possessor of right and bearer of duty dha jennee jirra. Hamma du'a isaatti dhalachuurraa kaasee hamma du'aatti mirga qaba, dirqama immoo baataa jenne. This, however, by no means implies that he or she begins to exercise his capacity from the moment of birth onwards. Amma gaasitti wanti isin addanaaf baasuu qabaattan possession of right versus exercise of right. Right and the duty kan jedhu gidduu jecha. Dhalachuu isaarraa qabee mirgoota qabu sana hundumaa exercise godha jechuu miti namni. Exercise ofii isaatiif exercise godha jechuu miti. At least jecha. Garuu possess godha ni qabata jechaadha. Agartanii qabachuu fi qabaachuun adda adda jechaadha. Qabachuun amma hin qabattu qabattanii teessu. Sochoosuu garuu hin dandeessan. Qabaachuun garuu qabduu akka barbaadanitti exercise gootu. The difference between mere possession of right and the duties.
So pos gochuu hin dandeessu, poses gochuu hin dandeessu, qabachuu ni dandeessu. Haa ta'uu malee exercise ofii keessanii exercise gochuu hin dandeessan. Abiliitiitu exercise jecha. Gara seera namootaatti achi nu deebisa. Capacity is presumed. Capacityin ni tilmaamama. 1992 seera hariiroo hawaasaa yoo ilaaltan capacityin jechaadha. Dhala namaa akkattiin kan wal qabate dandeettiin dhala namaa namni akkuma dhalateen dandeettii qaba jedhamee tilmaamama jechuudha. Presumed akkasitti fudhatama. Yoo maal ta'e malee yoo seerri dandeettiin qabdu ittiin jedhe malee. Kanaaf seerri dandeettiin qabdu namni kun dandeettiin qabu yoo jedhee kaa'een ala isayyuu expressly jechaadha karaa ifa ta'een yoo seerri dandeettiin qabu namni akkanaa jedhee kaa'een ala namni kamuu dandeettii yookaan capacity ni qaba jedhame tilmaamama jechaadha. Tilmaamama. Iddoo kanatti isin galee possession of right and duty versus exercise of right and duty. Fakkeenyaaf maayinarii tokko yoo fudhattan daa'imni tokko akka dhalatteen mirga qabeenyaa qabaachuu haa jennu ni qabdi. Akkuma dhalatteen fakkeenyaaf abbaan ishee otoo dhaalchise yookaan kennaa wayii kennameef mirga qabeenya qabachuu ni qabdi daa'imni tokko. Possess gooti jecha. Haa ta'u malee hamma waggaa 18 guututti qabeenya ishee kana kallattiidhaan exercise fayyadamuu hin dandeessu ofii isheetti jecha. Ofii isheetti gabaa baastee gurgurachuu ofii isheetti transact gochuu hin dandeessu. Namatu maaliif capacity hin qabdu. General capacity hin qabdu. Namatu bakka daa'ima sanaa bu'ee qabeenyaa sanaa akka tuutariitti jechaadha. Hogganaaf bulchaaf jechuudha. So garaagarummaan san lamaan gidduu jiru akkasii. Egaan general capacity fi special capacity jennee capacity bakka lamatti qooduu ni dandeenya. Maayinariidha jechaadha tokko capacity kan hin qabne. The following group of persons are expressly declared incapable by law for the various reasons. So seerri yoo dandeettii hin qabu ittiin jedheen ala namni kamuu dandeettii qaba jennee jirra. Dandeettii wajjin dhalataa jennee jirra. Haa ta'u malee kunoo seerri dandeettii hin qabu warri ittiin jedhee warra armaan gadii kana jecha. Tokko maayinariidha. Maayinars jechaan egaa fuudhaa heeruma kan hin geenye jechaadha. Waggaa 18 kan hin guunne. Saala lachuu keessa. A minor is a person of either sex who has not attained the full age of 18 years. Umurii waggaa 18 kan hin guunne dubartiis haa ta'u dhiirri minors jennaani seera hawaasaa keewwata 198 naannoo sana argachuu hin dandeessu. Maayinaroonni egaa mirgoota tokko fi dirqamootas ofii isaaniitiin baay'ee salphisu. Ofii isaaniitiin exercise gochuu hin danda'an jechaadha. Preclude ta'anii jiru yookaan dhorkamanii jiru. Minors are presumed to be mentally and physically mature or incompetent. Egaa maaliif yoo jettan? What the rationale behind? Yoo jettanii gaafattan maayinaroonni yookaan ijoolleen kun daa'imman kun sammuudhaanis qaamaanis ta'e jechaadha. Sammuudhaan hin bilchaanne immaaturiidha tokko. Incompetentiidhas hin danda'an jechaadha. Gahoo miti jarri kun. Kanaaf they are presumed to have no discretionary capacity. So capacity hin qabanii jedhamanii fudhatamu. Maaliif egaa daa'immanii waan eegumsa akkasii gochuuf maaliif barbaachise daa'immaniif yoo jettan for their protection. Isaaniif eegumsa gochuuf seerri eegumsa gochuufii qaba. Third party yookaan qaamni sadaffaan advanteejii isaaniitti kanatti fayyadame. Simplicity sammuu isaanii kanatti fayyadame. Sammuun isaanii hin bilchaanne immaaturiidha. So namuu goyyoomsuu danda'a daa'imman kana. Just bilbila 20,000 birrii 5,000 yookaan birrii 100 irraa bituu danda'a jechaadha. Karameellaa itti kennee goyyoomsuu danda'a. Akka jechuutti. So simplicity sammuu isaaniitti bilchaachuu
dhabuu isaaniitti fayyadamee namni akka isaan hin gowwoomsineef jechadha. Isaaniif eegumsa gochuuf jechadha. Kallattiidhaan ofii isaaniitii kaappaasitii kennuufiin kan hin barbaachifneef jecha. However, this does not mean that the rights and duties will remain unexercised jechuu hin dandeenyu. Jechuun bilbila tarii yookaan qabeenya biraa abbaan isaanii dhaalchisee yookaan haati isaanii yookaan kennaadhaan argatan wayii hin fayyadaman jechuu miti. Kana jechuun beekaa. Ofii isaaniitii kallattiidhaan hin fayyadamanii jechuu barbaanneeti malee hin fayyadaman jechuu miti. Gonkumaa hin fayyadamanii eksarsaayizii godhan jechuu keenya miti. Kanaaf eenyutu muudamaaf yookaan eenyutu bakka isaanii bu'amaa fi gaardiyaanii fi tuutarii jecha. Gaardiyaan jechaan baay'ee daa'ima sana kan kunuunsu jechuudha. To act on behalf of the minor jecha. Gaardiyaaniin daa'ima sana fayyummaa isaa, barumsa isaa, heelzii isaa maal isaa kan kunuunsu jechuudha. Tuutar jechaan ammoo tuutar jechaan economic interest daa'ima sanaa, qabeenyaa isaa, waan qabu hundumaa kan bulchuuf jechaadha. Bulchaa jennaan isa kanaan tuutar. Gaardiyaaniin immoo eegduudha jechaadha. Guddiftuun jennu baay'ee. Gaardiyaanii liiteraaliis guddiftuu jettu miti. Vookaabilarii seeraatiin guddiftuu miti. Guddiftuun addooptariidha. So guddiftuu fi gaardiyaaniin adda. Gaardiyaaniin seeraan appointed kan ta'e, kan muudame seerri daa'ima kana fayyaasaa, barumsasaa, haala fayyaasaa hundumaa akka keer godhuuf kan seerri muudedha. Tuutariinis immoo qabeenya daa'ima kana akka ta'utti akka hoogganuuf kan muudamedha jecha. So kallattiidhaan eksarsaayis gochuu hin danda'u malee jarri kun piroozijarii mataasaa qaba, adeemsa mataasaa qaba. Daa'ima kanaaf intarestii isaa eegsisuu ni danda'u jechaadha akka kanatti. Minors may not perform juridical act except in the case provided by the law, the so-called acts of everyday. Seerri acts of everyday kan jedhuun ni jira. Seera siivil koodii irraa ni argan. Seera hawaasaa irraa jecha. Isarraa kan hafe daa'imman jechaadha. Juridical act yookaan gochoota bu'aa seeraa hordofsiisan maal gochuu hin danda'ani? Perform gochuu yookaan raawwachuu hin danda'an ofii isaaniitii jecha. Acts of everyday jechuun seerri akka seerri jedhutti gochoota guyyuu jechuudha. Gochoota jireenya guyyuu keessatti namni godhu. Gochoota jireenya guyyuu keessatti namni godhu kan jennuuni jedha yookaan acts of everyday kan jedhaman actiin tokko jedha. Yoo wanta qarshii 500 hin caalle yoo ta'e. It does not involve an amount of money greater than 500 bir. Egaan seerri hariiroo hawaasaa kun bara 1960dha kan bahe. Amma ergasii yoo xiqqaate ammendi hin taane waggaa 54 naannoo kan. So birrii 500 yeroo san guddaa. So hin fooyyofne akkamatti jira seerichi amma gaa 500 yeroo sanaa ammatti 500 ta'uu danda'a. Yookaan yoo xiqqaate 50 ol ta'a gatiin birrii jechuun naanni gatii baaluu birrii ammaa fi kan yeroo sana bira yoo qabda. Maalumaafuu fakkeenyaaf daa'imni waggaa 18 hin guunne tokko hoolaa wayii jechaadha. Birrii 1,000 yoo namatti gurgurate fedha tuutarii malee jechaadha. Hoolaa isaa kan hoogganuuf tuutariidha qabeenya isaa inni irra. Birrii 1,000 gurgurate kontiraanni sun maal ta'a jechaadha? Invaalid ta'a, sirrii miti jechuudha. Sababni isaas inkaappaasitiidha, maayinariidha. Birrii 500 waan birrii 500 yoo barbaade suuqii dhaqee waan birrii 400-350 bitachuu ni danda'a. Sababii daa'imatti akkana gurguratte daa'imatti akkanatti gowwoomsite hin jedhamu jechuudha abbaan suuqii. Acts of everyday dha inni akkasii kun waan birrii 500 hin caalle yoo ta'e jecha. Okay. On the other hand,
aartikiliin 328 akka jedhutti jechaadha. Disabilitiin daa'imaa kuni yeroo wayii ni dhaabata jechaadha. Siis godha. Disabilitii jechaan baay'isoo isa qaama hir'uu jennu miti. Asitti wanti isin ilaaluu qabdan inkaappaasitii jechuu keenya. Inkaappaasitii. Kanaaf daa'imni tokko karaa biraa maayinarii keessaa meejariitti kan itti ce'u. Yookaan siis kan godhu disabilitiin maayinoriitiin isaa kun siis kan godhu haala addaatiin jechaadha. As exception ni jiraata. Innis haala lama gurguddaadha. Tokko is attaining majority. Yoo umurii 18 ga'e obviously minor ta'a. Major ta'a. So disabilitiin isaa kun siis godha. Inni tokko being emancipated yoo ta'e. Emancipated yoo ta'e jechaan sababii adda addaatiif daa'imni tokko umurii 18 guutuus baatu pirosiijarii yookaan deemsa mataasaa qaba. Daa'imni kuni lakki kanaan booda inkaapabiliidha jedhamuun maayinariidha jedhamuun isarra hin jiraatu. Kuni kan barbaachisee baay'isee emaansipeeshiniin jechaadha. Fakkeenyaaf seerri qacarrii warra akkasii kun umurii daangessu qacaruudhaaf. Kanaaf immoo yeroo tokko intarestii daa'imaatiif jecha maal godhama? Daa'imni kuni emaansipeet haa ta'u hojjetee of jiraachisuu qaba. Namni isa gargaaru hin jiru. Du'uurra emaansipeet ta'e of haa jiraachisu hojjetee jedhameetu yaadame maal ta'a? Emaansipeet ta'a waggaa 10 yoo xiqqaate garuu waggaa 15 guutuu qabaata. Istiil jechaadha. Emaansipeeshiniin sababii lamaafi. Tokko sababii daa'imni kun bakka hojjetee of haa jiraachisu jedhamee yaadame intarestii isaatiif. Lammaffaa immoo daa'imni kun yoo fakkeenyaaf akka carraa dhala yoo godhate akka carraa jechaadha. Jarjaree waggaa 14tti fa'aa yoo dhalche emaansipeet ta'uu ni danda'a. So gaa'elatti illee akkaataan akka seenuu danda'u feeyyamamuufii danda'a. Atleast gara waggaa 16 ta'uu qaba innis. Kun amma 15 emaansipeeshiniin sababii hojiitiin maaliitiif. Gaa'ela godhachuu garuu waggaa 16 maal guutuu qaba dirqama. Waggaa 2 qofa irra irrachuu qaba 18 irra. Akka seerri maatii jedhutti. Kanarraa kan hafe egaa karaa tuutarii yookaan gaardiyaan isaatii yoo ta'e malee daa'imni tokko exercise gochuu hin danda'u juridical act. Maayinariitiidha jennee jira. Tokko inkaappaabili warri jedhaman yookaan disabili warri jedhaman maayinarsiidha. Garee lammaffaan insane persons warra maraatuu jenna gaadhiifama. Maraatuu seera hariiroo hawaasaa 339 yoo ilaaltan insane persons jechuun maal jechuu akka ta'e define godha iddoo sanatti. So tokkoon achi deemnee seera hariiroo hawaasaa naachuun hin barbaachisu. Asirratti iyyuu koppii pestii ta'eera yookaan yaadni isaa asirra iyyuu hin jira. Kan hin jiraannes immoo nan dubbadha. Kanaaf insane person jechaan gocha bu'aa gochi isaa hordofsiisu hubachuu kan hin dandeenye maal akka godhu kan hin beekne jechuudha. Nagaa nama sammuun darbe yookaan nama maraataa jechuudha. By the way, insane yoo jedhu maraataa masa wayyaa gate kana miti seerri notorious insane jedha isaan. Maraataa wayyaa gate jechuun notorious insane hidhanni. Inseenii warra machooftota maalii kanaanis inseen jedha iddoo sanatti isin kofalchiisa. 338 otoo ilaaltan warri kun warra wayyaa gate qofa miti. Warri inni inseen jedhu iddoo kanatti jechaadha. So warra laakunoo paaraadiigaalsii illee itti dabala warra akkanumaan gabaa affeeraa deemu qabeenya mancaasan isaaniinis inseen jedhaani. Warra immoo
dhuganii jechaadha gocha waan godhan kan hin beekne. Sababii dhuganiif sababii machaaniif akka malee diraankaardis warra ta'an manaaman isaanis for the purpose of the law insane jedhaanii jechaadha. Just iddoo sanaa tuquun nurra jiraata baasnu waan hundaafu maayinarii maaliin kun as jalatti tarraa'ee jira. Waa'een emancipationii maaliinis jechaadha. Inseenii maaliinis kun as jala jiru jechaadha. So kun ilaaluu hin dandeessu. Insane person, infirm person. Infirm person jechaan qaama hir'uudha isaanii. Dhagahuu kan hin dandeenye, afaaniin muted kan ta'an, afaaniin dubbachuu kan hin dandeenye maalidha isaan infirm kan jedhu. Insane personii define godha agarte. Define godha. So insane personii jechaanii jedha. Sababii guddina sammuutiin ta'uu danda'a. Yookaan immoo mental disease dhukkuba sammuutiin ta'uu danda'a. Gocha isa importance of his action hubachuu kan hin dandeenye maal akka godhu kan hin beekne. Lammaffaa immoo warri insane jedhame kun feeble minded warra ta'an. Feeble minded jechaan aa'imroo zagamtanyaa jedhama. Sammuun isaanii warra harkifatu. Drunkardis dhugdoota machooftoota jechaadha. Sakkaaraami. Habitually intoxicated jechaan yaa isaanuma. Fi prodigals warra ta'an warra mancaasan qabeenya akkuma argan warra gabaa affeeran jechuudha. Isaan assimilated to inseenidha yookaan inseen jedhamuudhaan inseenitti fakkeeffamuudha jechuudha isaan. Inseenitti fakkeeffamuudha. Infirm personiinis immoo kun deaf mute kan ta'e kan gurraan hin dhageenye kan hin argine maal fi kan gurraan hin dhageenye kan hin argine bichaa qaama hir'uu kan ta'an isaan baay'isee kun yoo gochuus ni danda'u warri qaaman hir'uu warri disable person jecha disable person warri ta'an people with disability jechaadha isaan kunniin isaan kun exercise gochuu ni danda'u kuni mandatory miti. Yoo laaltan iddoo kanatti maal jedha who other person who as a consequence of permanent infirmity are not capable to take care of themselves jedha. Ofii isaaniitti eegumsa fi gochuu hin danda'an yoo ta'e may invoke jedha argitanii qabeenya isaanii akkasumas immoo qabeenya isaanii hoggachuu hin danda'an yoo ta'e may invoke. So optionalidha kun filannoo qabu isaan. Maaliif jiinesii kan ta'an jiru bare nagaan gurraan nagahanii ijaan hin arganis ta'ee garuu baay'ee dandeettii kan qaban jiru. Yoo ofii isaaniitii bakka incapable jedhamuun narra jiraataa jedhanii yoo apply godhan manni murtii eegumsi ni godhaaf protectionii ni godhaaf filannoo isaaniitiin kuni jechuudha. Malee yoo danda'an ta'e ofiima isaaniitii annaa jechuun danda'u isaan general capacity miti. General incapability miti isaan jechaadha. Maalumaafuu insane person warri jennugaa kun olaallee jirraa jechaadha. Mirga isaanii gochoota isaanii hubachuu kan hin dandeenye mirgootaaf dirqama isaanii hubachuu kan hin dandeenye namni lunatic ta'e tokko yookaan unsound mind feeble mind akka jennu sana. Aa'imroo zagamtanya sammuun akkan harkifate lunatic isaan kun amma egaa dhalootaan ta'uu danda'a erga dhalatanii ta'uu danda'a insane person jechuudha waan godhan hin beekan waan ta'eef jechaadha. So eegumsa gochuufii fi jara kanaaf agartanii akkuma daa'immanii sana jarri kunis eegumsa barbaadu waan ta'eefidha. Insaanitti gosa sadarkaa sadiitti leevalii sadiitti qoodee jira kaayoo laaltan jechaadha. Leevalii sadiitti qoodee jira akkuma asirratti argine. Insane notorious insanity kunoo laasii gad jechaadha. So sadarkaa sadiitti qoodee jira waan hundumaaf walaallu merely insane kan ta'an jechaan warra amma laalle kanadha isaan. Insaanitiin notorious miti. Cimaa miti jechaadha. Notorious jechaan baay'ee cimaa kan ta'e jechaadha. Bakka yookaan immoo kan yalaqqaqee bidakka jennus kan wayyaa gate jechaadha. Kan wayyaa gatan miti maraatummaan isaanii akkasumas immoo judicially interdicted hin taane warri kun.
judicial interdictionii ilaalla booda manni murtii hin dhorkine jechaadha. Mana murtiitiin hin dhorkamne akkasumas immoo wayyaan ganne bakka jecha kanaa fayyadamu ga'a. Sababiima practical purpose adda addaatiif jecha warri kun insane jedhamani. Insaanitiin sadarkaan lammaffaa notorious insanitiidha. Notorious insanitiidha. Bakka maraataa wayyaa gateedha kun. Kana gaa seerri kanaaf eegumsa warra kan godhu malee jara sanaaf miti. Jechuun koo incapabiliidha warri ta'anii baay'isoo notorious ta'anii judicial interdicted erga ta'anii qofadha. Malee sababii machaa'aa ta'eef sababii sammuunsa harkifatuuf gowwaa akka malee kunoo kan jennu tokko hin jiru. Maraataa wayyaan gannedha. Kaan immoo naadha kan fayyaa miti kan jennu. Feeble minded naanis akkasii unsound mind. Sababii sanii qofa miti ulaagaan incapabiliidha jedhamuudhaaf tokkoffaa notoriousii ta'uu qabaata. Notoriousii erga ta'ee booda yeroo kamirraa incapabiliidha jedhama namni suni yeroo judicial interdicted ta'e irraa eegaleeti. Manni murtii namni kun dandeettii hin qabu bakka sa'aatii jedhe sanirraa qabeeti malee sababuma machaa ta'eef sababuma gabaaf feeraa deemuuf incapabiliidha miti namni jecha akka wal isin jalaa waliin dhoofne. Merely notorious insane kan jennu namoota egaa lama foormii lamaan kaa'a seerri tokko warra magaalaa jiraniif warra baadiyyaa jiran jedhee adda qooda. Ilaaltan iddoo kanatti jechaadha. Definitionii isaa waa'ee notorious insanity jechaadha. Notorious insanity rural community yoo ta'e fi urban community akkaataa adda addaatiin kaa'a. Namni tokko notorious insaneidha jedhamuudhaaf ruraalii keessatti yoo ilaaltan urbaanii keessatti magaalaa keessatti jechaadha. Namni tokko maraataa wayyaa gateedha kan jedhamu yoo hospitaala yookaan dhaabbata maraattonni keessatti kunuunfaman inseenii warri ta'an keessatti kunuunfaman keessa galee qofaadha. Maraataan karaarra deemu hundi maraataa notorious inseenii miti jechaadha fuula seeraatti. Notorious insaneidha jedhamuudhaaf dirqama hospitaala galuu qaba yookaan immoo instituutioniiwwan kun akka Amaanu'eelii kana fakkeenyaaf Itoophiyaa keessa Amaanu'eeliin fakkeenya gaarii instituutioniiwwan akkasii galuu qaba. Notorious insane jedhamuudhaaf magaalaa yoo ta'e baadiyyaa yoo ta'e immoo maatiin kan manatti hidhe kan manatti itti cufe maatiin hin jira miti lakkoofsa baadiyyaa jedhamuudhaaf lakkoofsi namaa meeqa ta'uu qaba waan jedhamus gaaffiidha. Ta'u malee egaa less than 2000 jedhee kaa'ee jira jechaadha. Uummata 2,000 gadi kan qabu naannoo uummata 2,000 gadi qabu yoo ta'e jiraattota 2,000 gadi qabu yoo ta'e manatti maatiin manatti kan hidhate yookaan kan manatti itti cufee eegumsa kan godheef warra akkasii sun notorious insaneidha jenna jechuudha. Notorious insaneidha jenna. Judicially interdicted ta'uudhaaf egaa judicially interdicted ta'uudhaaf notorious insane erga ta'ee booda manni murtii applicationidhaan beekaa kun. Namni kunii maraateera yoo nama ajjeeses akka ittiin gaafatamne yookaan immoo qabeenyaa isaa baasee gurguruu danda'a waan ta'eef namoota qabeenyaa irraa hin binne jedhee namni iyyachuu hin danda'a. Then firri maaliinsaa jechaadha iyyatee then bakka dandeettiin irraa fuudhama nama sanaa jechuudha. Namni sun harka namaatti deebi'aa eegumsatu godhamaaf seerri eegumsa godhaaf judicial interdicted kan jennu. Dhumarra manni murtii pronounce godheedha. Manni murtii yoo dhorkedha jechaadha. Kallattiidhaan judicial interdicted jechaan mana murtiitiin kan dhorkame jechaadha. Akka disabled person kan biraan general incapacity keessa tokko disabled personidha akka malaalleedha inni kun 40 kan jiru baay'ee inni kun gaa yoo ofii isaatii barbaadeedha infirmi personiin jechaadha. Ofii isaatii
bakka eegumsi naa godhamuu qabaa jedhee yoo iyyate eegumsi godhamaaf isa kanaaf jechaadha malee disabled person yookaan people with disability warri jedhaman kan akka qaroo dhabeessi yookaan immoo gurraan kan hin dhageenye maal kanarra yoo ofii isaaniiti naan jedhin isaan general incapacity jalatti iyyuu ramaduu hin dandeenyu jechaadha. Potential to do otherwise yoo ofii isaaniiti dandeettii ni qabu yeroo baay'ee yoo incapably ta'e ofii isaaniiti jechaadha hin danda'oo jedhan manni murtii incapable gochuu ni danda'a. Okay. Legally interdicted persons gosni kan biraan immoo gareen kan biraan dandeettii kan hin qabne jechaadha. Yookaan capable before the law warri ta'an keessaa legally interdicted personidha. Legally interdicted person afaan oromootiin kallattiidhaan isa kana seeraan kan dhorkame jechaadha. Seeraan kan dhorkame. Kan olii sana ilaaltanii inni kun judicially interdicted person mee maal adda addummaan isaa ilaalaa. Kun judicially interdicted personidha. Inni kun legally interdicted personidha. So judicially interdicted person mana murtiitu dhoowwa kana mana murtiin kan dhorkamee jenna. Kan ammoo seeraan kan dhorkamee jenna. Legally interdicted person. So amma adda addummaan isaanii kuni sababii dhukkubsateef judicially interdicted persons warri jennu kun sababii maraataniif isaan. Kun garuu sababii akka hojjeteef seeratu adabe jechaadha. Legally interdicted person kan warri jennu kun immoo sababii akka hojjetaniif. These are persons from whom in law withdraws the administration of their property. Hundarraa miti baay'ee warri kuni kan isaan dhorkama waan hundarraa miti. Sababni isaas isaan sammuu nagaa qabu sababii akka hojjetan qofaaf kan dhorkaman jechaadha. Judicial actii tokko akka raawwanne kan dhorkaman. Kanaaf qabeenya isaanii akka administering godhan akka hoggan ni dhorkamu. Sababiin isaas sababii criminal sentenceetiif akka adabbiitti jechaadha kuni akka adabbiitti jechaadha. So ofii isaaniitiif these are declared incapable not for their own protection. Eegumsa gochuufi miti jechaadha. Agartanii namicha kanaaf eegumsa gochuuf yaadameeti miti. Amma warra jalqabaa sana yoo ilaaltan warra jalqabaa warra sadan jechaadha. Kunoo disabled person, minors insane warri kuni eegumsi waan barbaachisuuf. Legal interdicted personiidhaaf garuu eegumsi barbaachiseetu hin taane sababii yakka hojjeteef akka adabbiitti jechuudha. Akka adabbiitti. Remember this group of persons are not affected by mental problems. Rakkoo sammuun qabanii sammuun isaanii nagaadha. Garuu sababii akka hojjetaniif qabeenya isaanii akka administering goone ni dhorkamu. Then tuutariin qabeenyaa sana namichaa kan hogganu filamuufii danda'a. Kanarraa kan hafe gaardiyaanii san barbaachisu jechaadha. Haala fayyaasa maal isa nama ta'u san barbaachise tuutariidha kan barbaachisu. Finally, take note of the point that interdiction imposed on such person by law shall come to end when the person interdicted has undergone punishment for duration of the disability was to last jecha. Namichi kun amma legally interdicted person namichi ta'e kun adabbii isaa gaba fixate actually bakka irraa ka'a interdictioniin irraa ka'a then capability ta'a. Na warri kunis baay'isoo inseenii warri ta'an yoo fayyan irraa ka'a yoo fayyan nagaatti yoo deebi'e sammuun isaanii. Special capacity special incapacity jalatti ramanna kan ammoo foreigners kun special capacity dha malee general capacity miti akka jira kaan incapacity kunni general incapacity dha bakka kunni minors insane and legal interdicted jecha. Foreigneroonni garuu specially sababii addaatiif special disability imposed by law on foreigners in living in Ethiopia is special in that pertains to the fact that they are not citizens of the country. Lammii biyya kanaa waan hin ta'iniif kan namoonni kun incapable dha jedhamaniif dandeettiin qaban warri kunis argitanii
Garuu waan hunda irratti miti, waan muraasa irratti. Fakkeenyaaf egaa seerri lammummaa naashinaalitii pirookilaameshinii ni kaa'a. Fakkeenyaaf siyaasa keessatti jarri kun filuuf filamuu mirga hin qaban warri kun jechaadha. Fooreenaroonni yookaan lammiileen alaa kun jechaadha. Itoophiyaa keessa warri jiraatan. Qabeenyaa bulchuu, qabeenyaa akkamii? Immovable property. Qabeenyaa hin sochoone kan akka lafaa fi manaa kana bulchuu qabaachuu hin danda'an. Yoo laayisensid ta'an malee parmiit kan jedhamu hin jira, adeemsi hin jira. Akkasitti yoo heeyyamameefiin ala qabeenyaa hin sochoone administeer gochuu hin danda'an. Lama. Sadaffaa immoo government administreeshinii keessatti hirmaachuu hin danda'an. Leessee bakka bulchiinsa mootummaa keessatti hirmaachuu hin danda'an jechuudha. So kana irraa ni dhorkamu jechuudha fooreenaroonni warri lammiileen alaa kun jechaadha. So karaa kana incapabilidha jarri kun jechaadha. Special incapacityidha kun. Special incapacity. Student, here you are advised to caution that incapacity referring to minors. Maalii warri jenne kun akkuma isin jedhe isaan general incapacityidha. General incapacityidha. Kun garuu special incapacityidha jechaadha. Special disability yookaan incapacityidha jechaadha kanii foreignerii kun jechuudha. Okay. It is important to properly understand the fact that the effect of lack of capacity and the consent in certain contractual relationship is invalidation of contract upon the application jechuudha. So jara kanaa wajjin fakkeenyaaf leessee daa'ima tokko wajjin yookaan nama maraataa tokko wajjin waliigalteetu raawwattanii tu waan irraa bittanii yookaan waa itti gurgurtanii namni wayyuu appilaayi godhe leessee gaardiyaaniin isaa yookaan tuutariin isaa yookaan abbaan alangaa any interested partiin egaa deemsa qaba. Eenyutu appilaayi godhaa maal kan jedhu hunda jechaadha seerri intarreessaa. Yoo appilaayi godhame invalidate ta'a jechaadha. Kontiraanni sun maal ta'a? Invalidate ta'a. Invalidate ta'a jechaan kufaa ta'a jechaadha. So hinaqama jechaadha. Wanti isin waliigaltan sun hinaqama jechaadha. So sababni isaas defective consentiinis yoo jiraate. Okay, waa'ee consentii waa'ee consentii waan jenna kun asitti waa'ee consentii jechaadha. Maalumaafuu consentiinis yoo rakkoo qabdi ta'e maal ta'ama? Invalidate ta'a. Asitti kunoo keewwata kana ilaaluu hin dandeessu. Objectiidha kan biraan immoo elementii kontiraataa keessa objectii irra geenye jira. Objectii capacity ilaallee xumurree irraa jechaadha karaa biraa. So capacity finnee jira. Capable ta'uu qabu waliigalteetti galuudhaaf. Kan biraan ittaansinee egaa konsentii booda laallaatii objectii alaan. Objectii lawful objectii ta'uu qabaa waan ta'eef jechaadha. The object of contract is obligation to be created or varied or extinguished jechaadha. Objectiin egaa maal gochuuf waliigaltanii kan jennu sana jechaadha. Akkuma jalqaba isiniif maal gochuuf waliigaltan kan jedhu sun object of contract jenna. Waan tokko create gochuudhaaf ta'uu danda'a. Waan wayii create gochuudhaaf ta'uu danda'a akkuma kanaan dura jenne jechaadha. Fakkeenya birrii 600 liqeessuudhaaf nama liqeessuudhaaf objectiidha sun liqaan sun jecha waliigaltee liqaa kan jennu sun birriin immoo subjectii taati. Varied jijjiiruudhaaf yookaan balleessuudhaaf waan wayii hambisuudhaaf jechaadha obligationii wayii. Sun objectiidha jenna. Fakkeenyaaf if the contract made for the sale of house jechuu barbaadeetti. Horsiidha. Farda gurguruu yoo ta'e object of the contract is sale of the horse jechaadha. Farda gurguruu kan jedhu santu objectiidha. Fardi immoo subjectiidha. Fardi subject of the contractidha. Okay. Object of contractiin foormii lama yookaan bifa lama qabaachuu ni danda'a. Tokko positive or commissionidha. Positive or commission objectii ta'uu danda'a.
Kana jechuun maanni waan tokko gochuudhaaf jecha. Positive obligation akka jechuutti gara jalqabaa barannee jedhattu. Such obligation are discharged by an action. So raawwatamuu kan qabu jecha. Commission. Fakkeenyaaf peementii ta'uu danda'a, kafaltiidhaan wal qabatee geessuu ta'uu danda'a, render gochuu danda'a sarviisii yookaan tajaajila tokko laachuuf kan kana fakkaatan ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf leessee sa'a irraa bittanii yookaan qotiyyoo irraa bittanii qotiyyoo sana akkasii fidu. Kan biraa fakkeenya gaarii kan ta'u immoo dallaa akkasiniif ijaaru walii galtanii dallaa sana akkasiniif ijaaru tuuduu. Obligation tuuduudha miti reen akkasii. Waayee obligation gosa baay'ee jira. Obligation tuuduu dhaan akkasii fakkeenyaaf. Tajaajila immoo yoo ta'e fakkeenyaaf akka waraqaa wannaa waa isinii barreessu mana piriintiitti geessitanii piriinti godhee wannaa isinii godhu sarvisii jedhama ree. Sarvisiidhaani teelee wajjinitu walii galtanii akka unlimited akkasii bituuf unlimited yoo bitattanii teeleerra sarvisiidha obligation to do. Baay'ee gaafa daataa bitattan bara kontraat raawwachaa jirtu teelee wajjin. Utuu daataa sana isin erguu baate jechaadha teeleen kassasuu hin dandeessu, himachuu hin dandeessu, walii galtee qabdu. Dirqama mallatteessuu gareen lamaanii maalii miti. Waliigalteen gosa adda addaati. Karaa adda addaa raawwatama. So maalumaaf positive or commission object jennaan. Negatiiviin immoo irraa of dhoowwuudha kuni. Oomishiniidha. Irraa of dhoowwu forbear kan jedhu. Or abstain irraa of qusachuu. Fakkeenyaaf not to do obligation not to do jennaanis akkasiitiin. Negative obligationiidha jechuudha kuni karaa biraa. Negative obligation kun immoo positive obligationiidha. Kontraanni mataa isaatiin obligationiidha jijjamma. Fakkeenyaaf mana narratti hin ijaarinii toora kanatti hin ijaarinidha yoo ta'e waliigalteen keessan not to doodha. Oomishinidha. Negative obligationiidha jechaadha. Akka freedom of principle yookaan qajeeltoo bilisummaa seera waliigalteetti paartiiwwan jechaadha freely kontentii kontraata isaanii qabiyyee waliigaltee isaanii murteessuu ni danda'u. Akka barbaadanitti jechaadha. Yeroo time of payment yeroo akkamii raawwachuu qaba kan jedhu. Iddoo akkamiitti the place of payment iddoo akkasitti godhachuu qabna akkasitti raawwachuu qabda kan jedhu hunda freely murteessuu ni danda'u jechaadha. Okay. However, under disguise of freedom of contract gaaddidduu maqaa freedom of contract jedhuun shall not derogate mandatory provision of the law. Seerri kan ajaje yookaan dirqama seerri kaa'e cabsuu hin qaban jechaadha. Cabsuu hin qaban. Jechuun freedom of contract qabna jedhanii waanuma argan irratti walii galuu hin qaban. Lawfulii ta'uu qaba, mooraalii ta'uu qaba. Moraalitii hawaasa keessaa kan ba'e ta'uu hin qabu. Safuu hawaasaa kan cabsu ta'uu hin qabu jechaadha. Akka sufficiently defined ta'uu qaba kan biraan akkuma asitti ilaallechaa. Sufficiently defined ifaan ifatti jechaadha. Waan jechuu barbaada waan walii galuu barbaadan san ifaan ifatti kaa'uu qabu. But we are referring to the fact that the parties to the contract should ascertain the object of their contract sufficiently jechaadha. Kana jedhanii ifaan ifatti ifa gochuu qabu. Kiliirri ta'uu qaba jechaadha kontraanni sun. Mana yoo ta'e fakkeenyaaf mana walirraa bitu yoo ta'e dhimmoota mana sanii wal qabatan fakkeenyaaf lakkoofsa manaa, diizaayinii akkamii, bal'ina manichaa, magaalaa kamii, kutaa magaalaa kam keessatti argama, waradaa qabalee kam keessatti argama waan jedhu hundumaa irratti walii galuu qabu jechuudha. Barreessuu qabu miti dirqama yookaan manaallee yoo ta'e barreessuu qabus. Mana immovable property waan ta'eef barreeffamaan ta'uu qaba jechama. Garuu utuma konkolaataa yookaan namaaf yoo ta'e special immovable dha garuu innis barreeffamaan isa ta'u maalis isa ta'u define gochuu qabu jechaadha.
Possible ta'uu qaba kan biraan kan waan danda'amu ta'uu qaba. Waan dhalli namaa gochuu danda'u. Human impossible ta'uu qaba. So impossibilitiin egaa impossible obligation is not obligation at all. Guutummaattuu kun obligation miti obligationiin hin danda'amne. So insurmountable taskii ta'uu hin qabu jechaadha. Waan dandeettii dhala namaatiin ol ta'e ta'uu hin qabu. So impossibilitiin absolute yoo ta'ee fi insuperableedha yoo ta'e maal jenna yeroo sana impossibleedha jenna jechaadha. Fakkeenyaaf impossibiliidha jechuudhaaf gurgurtaa ta'e jechaadha, waliigaltee gurgurtaa ta'e wanti sun hin argamu hin jiru yoo ta'e wanti sun irratti waliigalaa jirta sun. Leesse iPhone 20 Pro Max irratti osoo waliigaltanii iPhone 20 Pro Max nama sa'aatii kanatti hin jiru. So impossibiliidha inni akkasii sun fakkeenya. Non merchantable state yoo ta'e bakka haala hin gurguramne keessa jira yoo ta'e meeshaan sun. Leesse fooqirratti waliigaltan. Fooqirratti real estate mana miti mana wayii jechaadha. Mana gamoo wayii walirraa bituu waliigaltanii bakka gamoo akkana sadarkaan mana maal kan jedhu hundumaa ibsitan. Yeroo sanatti garuu haala itti gurguramu keessa hin jiru gamoon sun. Real estate akkana na dura achi hin geessine garuu. So haala itti non merchantable state jechaan sa'aatii sanatti gurguramuu kan hin dandeenye jechaadha. Steetii yookaan haala gurguramuuf isa dandeessisu keessa kan hin jirre jechaadha. Kunoo akka celestial bodies yookaan qaamolee samii keessa jiran kunoo akka addeessaa fi urjiiwwan maalii kana walirraa bituudhaaf otoo walii galtanii impossibiliidha kun. Urjii qabee fidee akkamitti sitti gurgura. Okay, waan dhaafu kan biraa immoo lawful ta'uu qaba. Seera qabeessa ta'uu qaba. Moral ta'uu qaba. Public policy wajjin walii galuu qaba. Imaammata hawaasaa yookaan imaammata mootummaa wajjin kan waliin faallessine ta'uu qaba jechaadha. Kan waliin faallessine ta'uu qabaata. Egaa lawfuulidha yoo jennu fakkeenya waan seeraan ala ta'e irratti walii galuu hin qabdan. Shamara butuu irratti walii galuu hin qabdan. Simple example. Seeraan ala waan ta'eef jechaadha. Example sale of extra commercial things. Extra commercial jechaan baay'ee fuula seeraatti maa jechuudha? Gurguramuu kan hin dandeenye. Wantoota gurguramuu hin dandeenye. Leessee qaama keessan kalee gurguruutu ta'e amma hin dandeessu. Dhiiga gurguruu yoo ta'e hin dandeessu. Arjoomuu dandeessa malee. So extra commercial things jennaan wantoota akkasii sanaan wantoota gurguramuu hin dandeenye jechaadha. Prohibited warra ta'an. Sign contract to operate smuggling fakkeenyaaf. Warra akkasii kun lawfuulii miti. Immoraalis immoo ta'uu hin qabu. Immoraalii ta'uu hin qabu. Waliigalteen keessan waan safuu hawaasaa cabsu ta'uu hin qabu jechaadha. Additionally, the object of contract maal ta'uu qaba? Shall not violate morality of the place of the contract. Moralitiin baay'ee absolute miti relativeidha. Birqaba moraalitiin. Wanti iddoo tokkotti moraaliidha ta'e iddoo kaanitti immoraal ta'uu danda'a. Leessee foon saree gurguruu, foon harree gurguruu maaliin iddoo tokkotti sirrii ta'uu danda'a. Iddoo tokkotti immoo immoraal ta'uu danda'a. Iddoo pileesii iddoo kontiraanni sun itti raawwatamee ammalaa Finfinnee keessatti yoo ta'e amma waliigaltee sana kan raawwattan Finfinnee keessatti waliigaltee foon harree gurguruu yookaan foon saree gurguruu raawwachuu hin dandeessu. Uummanni Finfinnee safuun uummata sanaa hin eeyyamu waan ta'eef jechaadha. Marriage between two males. Geeyidha kun. So akkasii seeraan alas baay'ee inni kun immoraal qofa miti kun seera yakkas. Saalli wal fakkaataan wal fuudhuu hin danda'u Itoophiyaa keessatti. Okay. Kanadha. Here you should consider that in addition to the requirement of legality and morality, objective maal ta'uu qaba jechaadha. Public policy itti kan bu'u ta'uu hin qabu. Public policy itti. Fakkeenyaaf mootummaan warra mana qabu
warra mana qabuuf akkasiin mana kireessitanii hin jajjabeessu, hin barbaadu. Kun egaa imaammata mootummaati. So warra mana qabutti mana yoo kireessuu hin qabdan jecha waliigaltee keessan akkas ta'uu hin qabu. Mana qabaachuuf dhiisuusaa adda baasuu qabaattu. Piraaktikaalii amma hojiirra oolaa jira kan jedhu gaaffii biraa ta'e jecha. Kan biraan foormiidha barattoota. Dafnee deemna sa'aatii keenya deemaara. Foormiidha jechaadha. Foormiin egaa if anyidha. Mandaatorii miti. Foormii irraa kan hafe hunduu mandaatoriidha. Konsentiinis jechaadha. Konsentiinis mandaatoriidha. Okay, mee foormii ilaallee dafnee konsentiitti darbina. Foormiin different from the other three elements for the validity of contract mandatory warra ta'an jechaadha isaanii. Kan akka kunniin jechaadha. Consent, capacity isaan kunniin capacitiin objectiin lawfulii ta'uu qaba jennee consentii isaan bakka dirqama mandaatoriidha isaan. Foormiin garuu mandaatorii miti. Akka barbaadetti godhachuu hin dandeessa waliigaltee kee. Permissibiidha jechaadha. Kanaaf foormiin tokko as a rule the parties to the contract are at freedom to agree to follow form of the choice. Foormii barbaadan hordofuu ni danda'u jechaadha. Kanaaf yoo barbaadan afaaniin walii galuu ni danda'u. Oraalii. Kontiraanni baay'een baay'isee afaaniin kan raawwatamuyyuu. Jiru guyyaa keessatti afaaniin kan raawwatamu. Fakkeenyaaf markaatoo deemtanii gaafa surree bittan kontiraata barsuun. Oraaliidha kan walii galtan. Barreeffamaan ta'uu danda'a. So murteessuu hin danda'u paartiin jechaadha. Foormii kanaan godhachuu qabna. However, once the parties have agreed garuu foormii akkanaatiin godhachuu qabna waliigaltee keenya jedhanii irratti waliigalii taanaan foormii san kabajuu qabu dirqama jechuudha. Dirqama foormii san kabajuu qabu. Okay, if particular type of contract is required by the law to be in writing. Waliigaltee tokko seerri barreeffamaan akka godhan nu dirqamsiisa. Fakkeenyaaf waliigaltee movable property irratti kun akka gurgurtaa manaa qabeenyaan sochoone kana jechaadha wal qabatu. Waliigaltee public administration wajjin waliigaltee goon kuni raashinaaliin isaa public administration egaa bulchiinsi tokko booda hojiirra ka'uu danda'a. Namni biraan bakka isaa bu'a. So barreeffamaan yoo ta'u baate irraanfatamuu danda'a jechaadha. Namni sun iddoo sanii ka'eera waan ta'eef garuu barreeffamaan gaafa ta'u garuu kaa'ee darba namni sun yoo jijjiirame namni haaraan dhufes barreeffama waan ta'eef hin badu jechaadha. Sababii kanaaf public administration kan godhamu kontiraanni barreeffamaan akka ta'uuf kan ajaju seera jechaadha. So seera hariiroo hawaasaa keenya 17 irraa qabee amma 1730tti ilaaluu hin dandeessu yoo barbaadan jechaadha. Kontiraata yeroo dheeraadhaaf godhama. Yeroo dheeraadhaaf. Kunis akka hin irraanfatamne maaliif? Gaarantiidhaaf, wabii minaamanaaf, inshuraansiidhaaf. Isaan barreeffamaan ta'uu qabu jechuudha. Barreeffamaan hin taane jechaadha kontiraanni kun invaalidii ta'a bakka. Invaalidiidha. Fuula seeraatti fudhatamu jechaadha. Okay. Baay'ee barreeffamaan eega ta'ee foormii kana seeratu ajajee eega ta'ee barreeffamaan eega ta'ee jechaadha dirqama nama paartiin mallatteessuu qaba. Yoo mallattoodhaan yaannaan jenne taambiidhaan mallatteessu. Dulii saand. Mallattoo kun isheen carcarru tana yoo ishiin dandeenye ta'e dirqama harkaan qubaan mallatteessu then registered ta'a jechaadha ni ol kaawwama. Okay. Dear student, earlier the constitution is that effect of contract does not fulfill requirement of capacity and the concept. And we said that such contract would become invalid ta'a jechaadha. So capacity dandeettii yoo tun qabaatiin yookaan hayyama malee yoo itti seenani hayyamallee gana laalla kontiraanni sun invalidiidha. Invalidated ta'a. Foormii yoo foormii fakkeenyaaf kontiraana kun immovable propertyidhaan kan wal qabatu kana yoo barreeffamaan hin goone ta'e maal ta'a jechaadha. If you provide answer would become void or no effect, then you are right. Void ta'a jechaadha kontiraatichi void ta'a.
Okay, konsentiitti dabarra kana asirraa ilaaluu hin dandeessu. Waa'ee void, invalid maal jecha. Konsentii ilaalla. Hayyama jecha. So kunis asuma keessaa arganna. Konsentii ta'eyyuu sustainable kan ta'e hayyama paartiiwwan irratti kan hundaa'e ta'uu qaba. Wiiliingina isaanii irratti, voolishinii isaanii irratti jecha fedhii isaanii irratti kan hundaa'e ta'uu qabaata. Jaallatanii itti seenuu qabudha. Major principle of contract law that consent given by party to the contract shall be sustainable at law kan jennudha. Sustainable at law. Konsentii hin jiraate qofa otoo hin taane konsentiin sun fuula seeraatti kan fudhatama qabu ta'uu qaba. Konsentiin tokko vaayisii yookaan hir'ina qabaa. Abnoormaaliidha kan jennu yoo maal ta'edha tokko yoo disiitii qabaate yookaan firaawudii goyyoomsaa jechuudhaani yoo sin goyyoomse fandaamentaal ta'uu qaba misteekiin maal kan jedhu akkuma jirutti ta'e jecha dureessi yoo qabaate tokko yoo sin goyyoomsetti sin galche jaallattaniitii miti jecha otoo goyyoomuu baattanii kontiraata sanatti seentanii jedhamee waan yaadamuuf doorsisa yoo qabaates fiizikaalii ta'uu danda'a kuni saayikooloojikaal ta'uu danda'a doorsisee yoo itti sin galche. Doorsisa kanas seerri kaa'ee jira hundumasaa. Bal'inaan barachuun isin fayyaduuf malee doorsisni kun dirqama isin qofa ta'uu hin danda'u. Disendaantii aksendaantii keessan ta'uu danda'a. Abbaa keessan, haadha keessan yookaan ijoollee keessan doorsisuu danda'a. Misteekiidha immoo kan biraa dogoggoraan fandaamentaal misteekii yoo ta'e false information odeeffannoo dogoggoraatiin itti seentan yoo ta'e vaayisii qabaa jechaadha konsentiin keessan. Yookaan hayyama laattanis feetanii itti seentanis dogoggortanii hayyama laattan jechuudha. Jaallattanii yookaan beektaniitii miti. Tireet, doorsisa, riferenshaal fiir maaliin kun hundi isaanii jechaadha. Leeziyoon kunneen vaayis of konsentii ta'a jechaadha. Asumarratti tuudhaamne gaariidha. Sa'aatii tokko ta'eera waan ta'eef jecha. So konsentiin kan sababa kanneen armaan oliitiin yoo namni tokko jaallateetu mallee kontiraatatti seene kontiraanni sun maal ta'a jechuudha. Void, invalid ta'a jechaadha. Invalid ta'a. Kontiraanni sun kufaa ta'a jechuudha. Yeroo itti aanutti offer and acceptanceedha kan nuti ilaallu. Offer and acceptanceedha. Kanaaf barattoota walumaa galatti kontiraanni tokko konsentiin vaalidii ta'uu qaba. On the other hand, on one hand, agreementiin jechaadha waliigalteen paartiiwwan sana waan hundumarratti tarmiiwwan hundumarratti waliigaluu qabu. Firiilii jechaadha. Bilisaan utuu dureesiin maaliif baay'isee konsentiin tokko fakkeenyaaf dureesiin maal kun ishee kana dubbisa. Konsentiin tokko annaa qabaa. Vaayisii qabaa. Sababii vaayisii qabu kontiraan sun vaaliidha kan jennuuf maaliifi kun raashinaal behind yoo ilaaltan namni suni utuu this makes the consent given vitiated yookaan kufaa kan godhu konsentii san jechaadha. For the law presumes that the fact that the person who gave the consent would not have consented. Namichi sun utuu dhugaa jiru beeke. Had it not been the existence of bias of the consent. Dhugaa jiru utuu beeke namichi sun yookaan immoo utuu doorsifamuu baate sababii kanneen jechaadha. Yookaan immoo utuu goyyoomfamuu baate waliigaltee sanatti hin galu jedhamee waan yaadamuuf jechuudha. Kanaaf kan laallee walumaa gala elementiis of kontiraatiidha. Isaan arfan gurguddaa kana jecha. Nu gahaa paartii taanuun kan laallu immoo offer and acceptanceidha. Ammoo sittuu nagaannaa turadha. Tuutoriyaalii faana simfaana kan ture obboleessa keessan olee baratichadha yuunivarsiitii Finfinneetti School of Law irraa. Isinan jaalladha. Bye bye.